Haaluma jiru, haaluma jiru, haaluma jiru, haaluma jiru. Haaluma jiru. Gaafa maallaqni si harka jiru waan hunda waan qabeenyi kee siif godhu si fakkaata. Garuu ammoo gaafni inni sii galu gaafa si harkaa kute qofa siif gala. Maallaqa kana agartee dafqeetiin fide, akkana jeetiin fide maallaqa kana. Bo fidi kaa. Bo deem bo sodaata. Sodaata balaa ni iyyitaa asas ni iyyitaa. Yoo keetiitiin silaa baateemi bakka ati deemtu hunda Hassanii bariyaa Khadiir. Miskiin ijoollee tiyyallee haakima naa geessite. Waaw, namni akka keetii addunyaa tanarra eessa jira? Achiin booda akka isaan homaa siin goone yoo barbaadde wanni ati godhuu qabdu filannoon ta'e takkuma. Sunis maal seete ni beektaa? Dura ni qophoofte jii. Eegas booda garagalteetuma karaa manaa. Mana kam? A'uuzu billahi minash. Aha. Saboo as turte. Bo maaltu mana keessa soofe olaadaa sin keenye? Awo bareedina bareessitee bara. Beelaan achi keessa du'eetiin gabbee bara waan laallachuuf. Akkas hin jettu duuba. Asumaan eegi nuti akka keessaniitii miti isiin fidee dhufa. Laal gurbaa tokko katee sana gadhiisee jira siifin himaa yaa qoy. Akkamii Amma wayyaadha. Laalaan narraa wayyoo itti amma. Amma dura akkana si godhuu ture moo arruma si eegale? Lakkii arruma. Oh, akkana si dhukkubeen maa si dhiiseen deemu? Mana hakimaa dhaquu qabda. No. Doktorri kiyyaa humnaaf dhufe. Ittiin bilbila. Hayyee manni kee eessa? Mataan na rabbashamu jira. Akkanatti siif himuun beeku. Hayyee gaafirraa manuma kiyyaan si geessa. Na bira boqotta. Kiniin as bareedaan si kanna hafuura baafattee ogguu iyyuutti deemta. Nagami. Fayyaadha. Nagami. Fayyaadha. Seemi. Anas si immoo ati si jechuun akkam? Anis na ergan jeeti bar namaan na ergeemi si wachuun qaba jeeti. Anumaan. Sumaami? Ati sumaami atumaami? Anuma. Anuma. Garuu taniin jiru dubbii tani sirrii quba qabdaami keessani beektaam dubbii tan. Sirrittiin quba qabaan siin jee Amiir laal galgala yeroo gale yeroo hunda waa kana naaf hima qubaan qaba waan hundumaa maa takka yaaddeen ati garuu laal waan takka yaanni sin seenii waan takka illee. Duma maal lallaalta duma? Jechuun if eeguun gaarii jechumaaf. Eegumsaafi. If eeguun bareeda jechumaaf malee uumaa takka yaaddeen ati naaf hima waan hunda. Sirni beektaam sirriitti ammaas. Ayyaa san keenyaami ollaa kiyyaa bara. Akkasii? Hayyee ammaan tana dhageelaan mana sanii seenuu barbaade. So saniifuu mee waan na gargaaruu dandeessa. Akkamitti seenuu danda'a? Ahaa mana san seenuu moo? Malli ni jira uumaa takka yaaddee mana san seenuuf kunoo laal malli laal kanuma laal kanaan siin jee. Akkana ahaa qulfii mana isaatii? Kana kunoo malli laal. Mee as keessaa tamanii riibaan agarsiisa yaaddu. Qulfiin mala sana ni gartaa mi laal? Tanumaanii waa hunda fixattaan siin jee. Tamanii riibaa taanaa jechuudha. Tamanii riibaa tanaa miti haa. Tullaal alawaadaati laa aara qabdi laa ni agartu laal ni gurraachomti akkumatti. Duuba alawaadaa isaa maaliin godha tamanii riibaatiin fadhala tamanii riibaan agarsiisa. Ahaa ati tamanii riibaa feete? Mee qoygaa tamanii riibaa tana ni ilaalla. Laal amma tullaal laal tana laal amma qulfiin. Fayyaa naa jedhe. Mee qoy. Tun garuu tasagaraati. Tamana fincaanis tunis. Tamana fincaaniiti. Tamana fincaanii kamtu godha? Tamana hirriibaatiin je tamana hirriibaa. Aha ati tamana hirriibaa fedhu jirta asa? Mana hirriibaa. Akkas taanaan qoy gaamee tamana hirriibaa tana laal tamana hirriibaa. Kana fayyaa naa jedhe bakka afiti. Mee qoy. Ni jijjiiramte yaa laa duraan tana turte dur tamana hirriibaa. Amma garuu ni jijjiire. Hassan kun akkuma waswaasa tokko qaba. Deemee jijjiire laal ni jijjiire. Ni jijjiire? Ta jijjiiree maal agarsiista duuba ta ammaatiin fudhatanii boruu dhaquun barbaada bar. Mee qoya. Tana kunoo ta ammaa. Ta mana hirriibaa. Akkanuma si ol neetti mana hirriibaa tu. Tana laal. Kunoo laal. Tana. Fayyaa naa deem. Bakka. Ati garuu kijibu jirta moo qulfiin dillituun akkamitti si bira dhufuu dandeesse garuu? Hai qulfii dila tana kaan bar qulfiin ganda keenyaa guutuun na bira ta'e isin beektu an mana qulfii jaanii mana keenya gizee wal garsiisan gaddi. Manni qulfii mana keenya jechuudha. Amma manni kiyyaa'u qulfiidhaan amma qollofeetiin dhufe. Qulfii ganda guutuu na bira barbaadanii bar. Akkasii? Hai qulfiin an jaan erga ganda keessatti an gizee na yaman amma. Atummaanuu qulfiidha maqaan keetu. Bakka qulfii jeeseef godhuu bilbila kee? Qulfii qulficha. Qulfii jiiseef godhi gartee qulfiidhaan ifeefuu jechuudha. Qulfii seef godha jechuudha. Garuu tiyya wayii qabda. Ayyee gaa teetis hin dhabamtuu siin jee ni jirti. Hundaa jira bar. Hin dhabamtu. Hundaa jira. Namatti kaninaa garuu tiyya. Hin kannu iccitiin maallaqaan faaya dhufanii fudhatan malee hin kannu ati teetis hin dhabamtu gaa nageetti gaa. Bakka siifin bilbila. Maallaqaan fudhatan malee. Ayyee siifin bilbila waa hundaa'u fayyaan adee. Iccitii qabi gaa. Assanni namni kuni. Sirraa eegaa deema. Ayyee qulfii deema nagaan gal. Akkami amma wayyaadha? Ati garuu ogeessa fayyaati. Lakki garuu ati amma dura takka akkana taate? Takka akkana hin taane. Maaliin ta'e garuu? Hojii si baay'ate moo Moo namaa wajjin wal lolte moo cinqiis baay'ate. Cinqiin tun hogguu nama baay'ate beektaa stress nama fiduu dandeessi. Stress kun ammoo rakkoolee gurguddoo nuti firaaniin kan garaagaraa nurra dhaqqabsiisuu danda'a. Hojiin na baay'atteetii miti. Sababa anuu naaf hin galle. I don't know. Keessi kiyyaas gammachuu hin qabu. Maaltu jira seete? Jiruun tun filannoodha. Faranjiin maal jette seete? Jiruun from B to D dha. B fi D jidduu maaltu jira seete? C jira. Dhalootaa fi du'a jidduu C jira jechuudha. C jechuun choice jechuudha. Filannoodha. Filannoo teetiin jiraatta. Abbaatu cinqii filata, abbaatu gammachuu filata. Yoo gammachuu filatte gammachuumaan jiraatta. Cinqii yoo filatte immoo cinqumaan jiraatta. Anis amma dura akkuma kee kanatti sababa stressiitiin mataa na dhukkubu ture. Wanni itti fayya kiniinaa miti. Kun si hojjeessa malee si hin fayyisu. Wanni nan itti fayyee cinqii fi rakkoon irra jirtu hunda lakkiseetiin gammachuu filadhe. Har'a kun alhamdulillah mataan kiyya fayyaa na qaba. Keessa kiyya nagee na qaba. Kanaafiin choice hin jee dubbiin filannoodha. Maaltu jira seete? Duraan hammeenyaa fi rakkoo namni irra gaggeessu hunda kafalachuu keessa gammachuun waan jirtu na fakkaatti. Garuu dubbiin akkasii miti. Akkam? Rahaa argachuudhaaf wanni inni godhin takka illee hin jirtu. Warra na miidhe hanga takka isaan daran miidhe arke rahaa argachuu hin dandeenye. Kiniina deddeebilee dhuyuu kana caalaa kiniinni guddaan nu bira jira. Tanaafiin choice siin jee. Obbo takka silkiin dubbisa. Aluma jiruuti, aluma jiruuti, aluma jiruuti, aluma jiruuti, aluma jiruuti, aluma jiruuti. Maal bareeda akkatti maal eeguu jirta? Teessaa. Nyaata sirraa nyaata yaa beelaan na jira. Teessaa nyaate kaa. Qurbaana isa qote. Teessaa nyaate anaa nyaatee saayi bara anaa nyaatee saayi. Teessaa nyaate. Anumaa nyaachuu ture bara irraa quufeetiin bara achi taa'ee qofa nyaannu. Yoo quufte achi teessee nyaatta. Bara quufee. Dheeraadha achirraa si nyaachuu jirta. Xiqqoo quufeetuma barreef haa nyaannu. Auzubillahi minash shaytaani rajiim. Gurbaan jinniidha. Maaltu jinniidha? Teessaa. Maal teessaan itti haasoftu kun? Hello Hassan. Hello doctor. Akkami nagaa? Maal taate har'a? Humaan taane xiqqoo mataan na dhukkubee malee. Xiqqoo lafa kuftee jechuun dhagee bar. Yeroodhaaf hin beeku ture. Eenyu sitti hime garuu sa'a tanaan? Mana yaalaa dheeyxe moo duuba akkasuma jirta? Nama tokkotu kiniina naa kanne eegasiinii wayyaawee amma nageera. Mallattoon amma agarsiiste kun waan lafaa miti. Dhuftee ilaalamuu qabda. Okay doctor ganama yoon dhaqame niin dhufa. Yookiin amma dhufuun hin dhaqaba. Yoo inni si yaachisu jiraates. No. Amma nagayaan qaba ganama doctor. Galatoon. Hayyee ganama Akka hirriibaa kaati bakka dalagan koo. Ayyee. Gurbaan kun guyyaa guutuu baaragaa ammas hoflaa bulu deema. Heebar guyyaa kana guutuu oduun si yaaduu bakka hin ciisu irraa kaane. Har'aa fi qaleeffa yaadii kee keessa garaan na boqoo heebar. Akkasittiin barkiniin ati na argite sun furadhee fayyi akkamii ati akka biraa fayya qabdaami? Ee. Yaa Rabbi nu sattari yaa Rabbi. Deembuu qaanyawa rabbi isaa qaanyeessu kana qaanyeessati. Saamuntiin hin jaasa. Mee aanaa rabbii jeeti mee maali karoorra kee? Dhalaa jaasuu waan sadarkaa keessii ta'uu seete moo maali karoorra kee? Ati fiifuu dhiiraa hojii tartiibaanuu naasuu kana dhalaa hojii akkamitti haasofta dandeesseetuma. Eenyu ana moo? Gammada sin garsiisaa yaa. Si garsiisuuf hin dhalaa hojii haasawuun beektu naan jetteemi sumaan garsiisaa yaa. Laalbu adaba kee adab yoo fuudhuu barbaadde malee waan akkanaa naanneessi sababa na godhachuu deemtaa sanuu. Mee gammadaa qabeenya kamiin fuuna? Ta nuti ilaalanne torbaan dhufu fuute. Sanuu tujjaara malee na heeruma namti si aarsu. Ati hanqa tujjaara taatu laal hanqa tujjaara hanqa rabbisiif kannu kaayyuu ta'e jala fiigi. Gaafa ati sarkatte deebi'anii isaanus jala fiiguu isaanii beekama beetee gusan. Yaa gaafa qabeenya harkanne nutuu dulloomne fadhiin qabnu laal. Hogguu san gaatee tasi madaaltu laallachuu ta daaddaa teetee ta humna teetee laallachuu qabda gaatee hogguu san. Haa mee taa akkamaa? Dhalaan gosa hedduudha laalisaan hedduudha. Taa akkam fa'a? Laal fakkeenyaaf tasi guddistu jira jee tasi kuffistu ammas tasi furdistu ammas tasi huqqistu jira ammas tasi luqqistu jira amma tasan daranii tasi buqqiftus ni jirti tasan daranii ammas tasi hoysistu. Tasi hoosistu? Ee ifa tasi hoysistu manni isii keessa teessu hundi tukaanaa fi balaa qala'uumas nyaata sani jira ammas tasi qoosistus ni jirti. Akkuma feete teessiin jetteetuma sirraan kaayannee si jirti. Tasi zoorsiistuu jira ammas hundumaan gadi hin teenye ganda kana keessa ka'i. Ee? Tasi horsiistuus ni jirti. Eessaan hora? Ta humna sirra qabduun baanaa bira. Laal tasi hotteessitu jira ammas. Laal hotteen isiitu waan bira akkana deemtiin gari gariifan tasi hotteessitu jira. Tasi dhokeessitu jira ammas. Gabbinni isii waan bira dhaabbachaa oltu mul'attu ati. Tasi boqeessitu jira ammas tasan daranii. Hinaaffaa garuma kana si boqoqaate osuma isitti hinaaftu. Tasi dheebeessitu jira ammas tasi dheebeessitu waan takkasitti kannitu qadantaaf jaarsa taata waan takkasitti kannitu tasi dheebeessitu jira ammas. Tasi dheessitu jira ammas oggoo ati asiin dhufte isiin achiin oggoo ati asiin baate isiin asiin tanuma si dheessitu jira. Tasi dheessisiistu jira ammas tasan daranii tasi dheessisu atummaan kunuu dheessitus ni jirti. Ammas la takkaa jira. Tasi lallaallattu jira amma tasi lallaallattu fuuluma kana keessa se'eetu jira tasi duraan deemu tanuma si lallaallattu jira tasi tattabattu jira ammas akka kubbaa miilatti shaaxira matuma kana si taphatti isiin tasumaan lallabdu jira ammas suutaa haasoo jetteetuma hin dandeessu salaamtaan siitu iyyitee salaamtaa siin jetti gasa tasi sossobattu jira ammas matuma miskiina tasi sossobattu shaaxira amma namni kana waan tasi sossobattu jira. Tasi qaqqabattu jira ammas. Ala tunfaa wagaa waan argamtu akkumaan siima. Tasi qaqqabattu jira ammas. Tamallii galeef. Tasi dhodhokottu jira ammas. Osuma si bira teessuu fooxaa fira keesseetu. Osuma si bira teessuu si dhodhokottu jira ammas. Tasi kakadhattu jira ammas. Miskiina rabbii wallahi. Tasi kakadhattu. Ati loltu lolu baattu isiin miskiin osuma kakadhatti waa hunda keessa yaa'iin beektu. Tana yoo harkatte gaa hireetee. Tana faa silaan harkadde. Taasiqa kabaltu jira ammas. Tunfaan gaa bismillah. Tanumaan lafa guute. Taasiqa kabaltu jira ammas. Hedduu gaa tanaafis ijaaf jarri. Aboo jarri hedduudha duboota miin fuudha. Amma ati akka gootu. Taasiqa qabattu san fuudhi. Sanii sii dawaadha. Taasiqa qabattu. Oo ni qaanfadha oo tana. Ahaa. Ni qaanfattaa san. Baqa akkana godhi. Taasiqa kabaltu san fuudhi. Taasiqa kabaltu. Taasiqa kabaltu. Laal gaa dhufan kunoo. Haati biimbeen kun la. Sagalee isii malee isiin hin mul'attu. Namni absoolaa uffadhu yennaan dhufte isiin sagaluma isii kana saalan osoo nurraa kaati. Tana. Kunoo. Dhab. Maali boo kottee? Eenyu mooraa keessa deemsaa tana? Maali baattuu seene? Bu'ana. Aboo maali kotteen sa'a tana? Hattuu gibbii seenisa. Bu'ana. Ati eega rafteen kaatu gaa'e. Maaltu ala deddeema sa'a tana? Hai. Maali kotteen akkanaa? Kun immoo ilmuma namaati malee waa beeyladallee miti deema. Michiidha dhiiroo. Yaa. Gammadaa maal barbaada? Boo. Aboo ati ammaan tana ciistu jiru. Aboo waan irraa naasi dhabeetiin gabbeeti kottu. Ma bareeddi baaragaan haati hoo? Kottee guddoo tanaa gibbii tana keessa deemuu jira. Adurreedha boo. Adurree halkanuu deddeemtanuu jala gabbeetiin adurreedha. Boo durriyyaadha adurreen akkana. Adurreedha boo. Ohoo narra beeyta. Bakka inni irra fagaa adurreedhaan sin jee barbaadu. Kottu ni ilaalla hoo kottu. Yoo hin beektu abbaa lamaffaa qabna arzuba adurree suni. Boo adurree miti durriyyaadha wanni isaa tana deema. Kottee akkasii moo adurreen yoo akkasii kottee akkasii kophee uffatti adurreen. Mana oolaa. Taakko uffatti kophee uffatti adurreen maal haasoo ta'u? Miyaa'u. Boo adurreen akkana miyaa'u jetti. Salaa kamiin jetti mee jee. Adurreedha. Duuba adurreedhaan dhageessu. Dhugaa rabbi adurree. Ahaa adurree dhugaa sii ta'e dhugaa himtee hoo bara. Yoo asoo ittisa. Haaluma jiru, haaluma jiru, haaluma jiru, haaluma jiru, haaluma jiru, haaluma jiru, haaluma jiru.